dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Dhaamsa cimaan qabaa dhaamsa keessa kan koo laalessee na quuqee. Dhaamsa keessa kan koo laalessee na quuqee yoonan hin dubbanne sheenaan natti hafa jedhee dubbachuudhaaf mataa koo of dirqee. Obbolaan hin qabu yoona dhaggeeffatan qalbii xiqqoo jiisee onnachiisee kaasa jedheen dubbachuudhaaf ofitti murteesse. Atoo na dhageessaa na hubattaa dhiiroo fudhattaa dandeesse. Yaa lammii yaa firaa kanneen lubbuun jirtan namoonni hin godaanin addunyaa kanarraa. An kanan siin jedhu ofii keef jiraattee jiruu kee tolfattee jireenya kee maraa matuma kee qofaaf bu'aa yoo buufatte waan feete argattus hawaasaaf yaaddoftee yooniif hin hojjenne jireenyi kee daba yaada jedhuun qaba. Kanarratti mee'eentu ilaalcha addaa qaba. Hawaasa gargaaruuf hirmaannaa siyaasaa qoodarraa fudhattus of duuban deebi'een hamilee si cimsaa. Atummaan jabaannaan bakka yaaddesanis boritti mageessaa. Gareedhaan hojjettus bu'aa buusuuf jettee hawaasa keessatti dhuunfaadhaan waa gootus kophaa achi baatee tattaaffii kee maraa xiqqeessitee laalin bu'aa buusaa jira. Ati arguu baattus rakkoo hawaasarraa waa tokko furaa jira. Hawaasaaf hojjechuuf hojjetaa mootummaa ta'uu sin teessisuu dhageessitanii hima. Hojiif qacaramtee suufanan naqattee nama hojjetu biiroo ta'uu sin teessisu quuqama qabaannaan jira wanti biroo. Jira wanti biroo wanni hojjettu tola waan gaggaarii wanni hawaasaaf tolu hojuma siin malu dalagaalee kheyrii. Barnoota barattee yoon qabaannes digrii qabeenya horattee yoon argatiin birrii yeroo kee kenninaan waan gootu hin dhabdu sophiitii hojjedhu wahuma jijjiirtee argamsiistaa firii. Wahuma jijjiirtee argamsiistaa firii. Dargaggummaa keetiin kana yoon hojjenne gaafa ol guddattee nama guddaa taate gaabbuudhaaf jiraattaa dhaamsa kiyya kana gaafas daa hubattee. Jirannaanis beeka namoonni hawaasaaf sirriitti quuqaman kanneen mataa ofii irraa quban qabne hawaasaaf dhibaman hawaasaaf cinqaman yaaduma hawaasaaf qaaxiraa buranii hirriibatti dhaban. Namoonni nan baanu isaan kanaa miti nama dhuunfaaf malee hawaasaan quuqamne jireenya isaa guutuu ofumaaf jiraatee addunyaa kanarraa bu'aa tokko malee boqotu godaanee. Kana tokko malee garaa koo na nyaatee isinitti talaalalee. Kan dabre silattuu wilii hin deebi'u atummaan dammaqii jechuufan sitti hima hawaasaaf hojjedhu waan dandeessuuf soqii. Yaaduma kanaatu hedduu na quqquuqee garaa koo na raasee sammuu koos na jeeqee kanaafan dubbadhee haga irraa turuuf mataa koollee qeeqee. Ka'ii obboleettii deem hawaasa keetiif waa godhii gargaarii bu'aa tokko buusii. Seenaa hojjedhuutii addunyaa kanarraa deemuun oolamu hojii gaariin tarii. Hawaasaaf hojjettee tabba baanaan gooroo osoo ofitti hin beekne nama seenaa taataa siin jedhanii hiiroo. Anoo maalan qaba qabeenya moo yeroo dandeettiin koo maali maalan godha dhiiroo. Beekumsa nan qaba maal danda'a laata rakkina hawaasaaf mee maaltu furmaata. Kanaan dura wanti an godhin jira kanaan dura wanti hin godhamin jira marti obbolaa koo kan dubaraa fi dhiiraa akkamittan anoo bu'aa argamsiisa hawaasaaf hojjedhee waan tokko mul'isa. Isaan waa hir'atan jennee of gaafannee mee tola hawaasaaf haa ooluu cimsinee. Amma sittan himaa dhaga'i ergaa cimaa yoo na dhaggeeffatte hawaasa gargaaruuf bar dirqama qabdaa dirqama namummaa. Kana of dagattee tirfii hin barbaadin hawaasaaf hojjettee dhuguman sitti himaa. Toluma hojjedhu rabbii keerraa argatta waan hojjette maraaf osoo ofitti hin beekne karaa gaarii seentee jiruu kee jijjiirta. Dhaamsi kiyyaas kanaan irraa dhageessanii lammii tiyya biraan utuunaaf geessanii dhugaa na gargaartan ofis fayyaddanii hawwii koo guuttanii ulfaadhaa jabaadhaa galata qabdanii. Ka'aa wal kakaasaa wal naa jajjabeessaa karaa gaarii irratti hamilee wal cimsaa. Yaa obbolaawwan koo isiniin jaalladhaa dhaamsa koo asittan goolabee dhaammadhaa.
namuu bakka jirtan nagaadhaan jiraadhaa milkii jiruu gaarii rabbirraa argadhaa milkii jiruu gaarii rabbirraa argadhaa